kennita. Baraan kiyya yoo nasiibni dhufee haa deemu adiidha. Siifin dhufaa kenniif ani garuu waan akkanaadha booda naan jedhin himaa wal. Jetaniin barraaka barbaada kan kee hirriban narkuusi yaadaan na rakke. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkam nagaa fayyaa qabdanii akka nagaa fayyaa qabdan abdii guutuun isinirraa qaba. Har'a akkamitti chaanaala reediitu bira dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Har'a gaawwantiin irra dhufe reedii fi haati manaa isaa jechuudha dhufanii nu bira jiranii. Ani immoo kalaas yuutuubni isaanii ganaa xiqqaadha. Saniif yoonni piraanki takka dalagee kanneefoo yaani akka isaan jajjabeessumaaf viidiyoo kan isaanumaaf hin dalaguu deemu jechuudha. Piraankii takka bareedduu takka irra dalagee yoo naa milkaa'e inshaallah akkasii viidiyoo kana isaaniif kanna jechuudha. Piraankii kana eenyu irra dalaguu deemtaa naan jechuun keessa hin oolamu. Piraankii kana kanneen irra dalagu jechuudha. Haadha haadha manaa reedii irratti ni beektan gaa Sumayyaa amma dura gaafa isin garaa qabdu piraankii narra dalagdee agartanii jirtanii jechuudha. Akkasi kaa hordoftoota kiyyaa maashaallah tabaarakallaa isinillee dhaltee jirti jechuudha nagaan dhaltee nagaan rabbi adda baasee jira ilmoo dhiiraa argatan jechuudha ana amma wanti hin jeen irra dalagu deemu mucaa kana kalaas badala yaman kana keessa guddistuutti faranjoota tokko jira warra Ameerikaa irraa dhufee tokko jira ilmaan fedhanii mucaa kee isaaf kenniiti jiruun tunillee sirraa dabartu Mucaan illee gaafa achi deemee ani jiru sirraa jijjiiraa maallaqa koo doolaara 1000 siif kennanii haatillee mucaa kiyyaa miti jeetii farramee kanniif hin jaanii waan isin jettu kan walumaan dhageenyu ta'a hanga xumura viidiyoo kana nu faana turaa maaliif isaan diiwaana jiran jechuudha diiwaana irraas kurfaa hirribaa yaameeti irratti dalagaa maaliif hojjetan achitti naaf hin mijaa'u shokkorinaan na dhiisuu yaada akka laana jechuudha. Takka si hortii hordoftoota kiyya inshaallah. Yoo naaf milkaa'e ka viidiyoo kana isaarra isin galakkisnu ta'a. Aan dhugumaan yaada akkana kana qabaadhee osoo hin ta'in maal jettii ilaalumaaf jechuudha. Akkasii hordoftoota kiyyaa amma kaameraa kiyya dho'isadheetiin si yaamee akkasii irra dalaga. Egaa hordoftoota kiyya kaameraa kiyya dho'ifadhee fiteetiin jira. Isin yaameetiin jira an taa'eetumaan eega jechuudha. Gizee isin ol seentee akkasitti kan irra dalagu ta'a inshaallah yaa rabbi milkeessiif jaa. Hayyee maal? Taa'ee birra. Taa'ee bineensi kan Maal wajjin teessoo deema kee bitnee kophaa teenya. Lesh kophaa teessanii miti wayi isin biraa fagaadhe ammallee. Kootu wajjin teenya deema. Kootu wayi si dubbisuu deema akkana deemas ta'a. Amma na dubbistaa jiru. Wallahi waan furdii tokko fin si barbaade ni beekaa? Garuu yoo natti hin aarre malee asumaaf jecha waan biraatti filee miti. Wayi si si gaafachuu deema Sumayyaa. Waan naaf ta'u akkamitti aanaa sila? Dhahaan inni waan tokko garuu namni tokko tokko yoo waan sani hin yoo yaani irraanii wanni takka aaruu dandeessa garuu asumaaf jeesee natti illee hin aariin jechuudha habibti tiyyaa wallaahi nasiiba ajaa'ibaa kana siif qabee dhufe garuu gaa maaliin beekaa nasiibni faranjoota tokko dhufe beekee dura sana nama kana hin dhageenye yoo inni Hin dhageenye. Hin dhageenye isaati malee dhufanii kun akkanatti ilmoo namni ilmoo qabu namni waan qabu hunda sajjadatanii doolaara kuma kuma kan nu jira. Hin fudhanne ati hin dhageenye dubbii tana. Hin dhageenye ati maal jechuu barbaadde? An silaa amma ilmoo qabaadhe akka keetitti ilmuma kiyya san kanneefi ilmoo xiyyaafillee nasiiba Ameerikaa baaseefi akkasitti doolaara 1000 sanillee fudhadhee baatii takkallee mana keessatti rahatti godha jechuudha. Ati amma ani nasiiba kan isin dabariin maafin siif hime siif galee faranjoota san bira deemiti warra Ameerikaa irraa dhufanii deemiti mucaa keessa jedhiiti mucaa kee haa fudhatanii doolaara 1000 ta'e fudhatte ati asii rahaa Ati godha. ilmoo mallaqa gurguradhu jechuu jirtaa isaa? Maal rakkoo qaba ilmoo biyya kana keessa guddisuu irratti gurgurachuu maa wayya? Maal ati mucaa kiyya harkatti jibbita maal yaadde? Wanta akkana jettu kanaaf na waamte sila. Laa kanaaf osoo hin ta'in an barsi aarsuuf miti mucaan kee gaafa guddate. Ee na aarsuuf miti ati keefitti waan akkana naa fidde sila. Akkam keefitti waan akkana na fitaan nasiiba bareedaa si fidu jira barsiif himuutti hin jira. Nasiiba bareedaa miti ilmoo kee maallaqa gurguradhu jechuun nasiiba Ilmoo kee bar maallaqa Asla yoo inni natama ilmoo kee ka dhufaa jiru kan akka isin jedhe sitti tola. Akkam aslaan ilmoo qabaadhe lafaa qabaadhe bar kun jiruun itti kanneen isin jedhe. Laa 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 biifti tiyya kanaaf na waamte silaatam. Kan isin to'ate ammoo dubbii akkana laalaa kana dhiisiti. As biyya keessa ilmoo qabattee mana arbaa dalaguu kanarra ilmoo ta'e tana yoo isaafillee nasiiba gaarii carraa gaarii akkasitti kan ta'eef. Ati waan Ati akkana gaafa inni guddaa guddatu- walaa kabajnu mootu an jaarsa keetti siima. Lees jaarsa kiyya na himta. Eega keefti waan akkana naan jetta kanaaf inni waan ta'eef. Asiif yaannaan numa humna yaaddaati. Akka sinna yaadee barka ilmoo kee mallaqa gurguradhu jettu sinna yaadee. Ilmoo ta'e maallaqa gurguradhu sin jechuutti hin jiru bara ati sun irraan faamin malee. Ilmoo ta'e ammaaf irraa akka ilmoo isaanii guddifachaa kan itti jiru. Akka ilmoo isaaniitti guddifachaa fudhatanii ni guddisanii. Ilmoo ta'e immoo gaafa guddatte ummaa tiyya jee barbaaduun oolu. Ummaa tiyya biyya kana jee deebi'ee barbaadaa miti miti eegaati. Ilmoo kee mallaqa gurguradhu jettaa. Barri ilmoo ta'e yaa'ii Ameerikaa si taa'u jirti waan wanni hin qabdu. Maaf maalitti rakkadhe Ameerikaa galfadha sila. Guddifachuu jira akka fedhetti illee rakkadhu na hojii gargaarte na godha. Guddifachuu jira akka fedhetti illee rakkadhu na hojii gargaarte na godha. An Maal jechuun yaadde? haa biyya amma keessa si guddatu reewa Ameerikaa deeme si billee nasiiba gaarii si fida. Ilmoo Ati kana illee si fedhii fudhatu. qabdu? Ilmoo kana fedhii hin qabdu hin jaallattu. Ilmoo ta'e An jaaladhee jibbee maal lafa? An jaaladhee jibbee maal Osoo lafa? jaallattee bari sila akkana hin jettu sila. Akkam maal jechuu Hin jettu feetee? wallaahi. Haay numaa numa dhufu. Jaalachuuf jibbuu miti waan isa jaaladhuuf numaa nasiiba gaarii kana nasiiba carraa Ameerikaa kana namni ka barbaade amata meeqaa. Daa'ima abaan yoo barbaadde ofii keetii deemi malee. An na fuudhu jedhamee an na fuudhu jedhan silaa na fuudhan duru hin deeme. Wayii an sa Dhalli kennire. dhaliilee Garaa shan qabda qabna. kunoo. Dhaliin kan nu jee. Gaafan dhalee Waan akkasii irra dhaabe ammaan tanaa. gaafan dhalee. Wallaahi an jaarsa keetti ittiin siima. Lesh na himta amma an nasiiba gaarii bareedaa kana siif hin alati. Bareedaa maali bareedaa ilma gurguradhuudha. Ilma gurguradhu sin jechuutu jiru ilmoo ta'e carraa Ameerikaa dhufeef ilmoo ta'e kana. Carraa Ameerikaa baratee Waa gaafa gootaa gaafa guddate inni si barbaada. Gaafa guddate inni nu barbaade yaadatii hojii dhufee akkasitti si fudhata Ameerikaa si baasa. Kasanii- Atillee jaarsa kee baasta jiru gaarii jiraattani. Jiruu gaarii jiran jechuudha amma alhamdulillahi. Maaluma argitee kana naan jechuun gahe. Kanumaan Maali akka taa'e? mee Ana nama hunda keessa akkamitti naan jetta namni ilmoo qabu malee ana. namni ilmoo qabu malee ana waan si jaala dhufee waan akkana sin jee nasiba Na kana. jaalatee na jibbiteeti ka ilmoo kiyya narraa baasuuf yaaddu. Ana illee si jibba Eh, ana ilmoo jibbe. ta'e sirraa baasa bara ammas dirqiin deemi gorii sin jechuutu hin jiru. Yaada kana sumaaf hin fite si taanaan ni kannattaa si ta'uu waan illee ni dhisa. Naan ta'u Bas yoo ayyaana kan wanta siif kana. hime. Godin isheen itti suma. Maal isheena? Akka Ilmoo mallaqa gurgurachuu isheenaa? Eh, Ayyee dhalii kenni kaa'ati waan akkana yoo isheena. an dhaliilee shan kan nagaan. Eegaa. Ani yamma Lees kiyya leeshin kennita. baraan kiyyoo nasiibni dhufee faatee mu'aatiidha. Kiyyoo nasiibni dhufee faatee mu'aatiidha. Siifin dhufaa kenniif ani garuu waan akkanaadha booda naan jedhin himaa wal Akka maal jaalannaa. jechuu feeti? Eegaa wal jaalannaa maachuu waan akkana natti hin dubbatin. Kana Kan waan akkana naan asuma jettu reedis hin dhagahi wallaa. Asumaaf jeeti malee Reedis hin haadhutti dhagahi. dhageeti. Reedis jaarsi keetis hin dhagahi. Tanaaf hin jara biraa kophaatti sana waamtee waan akkana naan jette sila maatu. An bar ati akka nama sammuu qabu tokkotti yaadi. Sammuu qaba namni sammuu Namni qabu ilmoo Ameerikaa ofii deemuu kennu. barbaade Siin kan sammuu hin qabne kan ilmoo kee namaan jettu. Namni Ameerikaa deemuu barbaanne hin jiru. Qidee kaatii nama guddaadha ilmoo. An bar silaa dhufuu danda'u deemee sin jee waan hunda dhiseetiin duruu qaata fuudhe Ameerikaa. Qaata kuttee miila. Mucaan kee gaafa guddatee illee Ameerikaa deemuu barbaachuun isaan oolu. Sitti illee haara mucaan kun yoo seenaa akkanaa kana dhagee. Maaliif natti aara sabiyyiidha. Yoo uummanni mallaqa inni haa gurgurattu jedhee haa aaru. Seenaa akkanaa kana dhagee. Maaliif natti aara sabiyyiidha. Yoo uummanni mallaqa inni haa gurgurattu jedhee haa aaru. Bara namas maal Si biratti guyyaa tokko dhiifadde deemte gurguratte. Leeshin Aslaan gaafa gaafa sana agarte sila. Eegaa akkamitti? An bara akkasiin jechuu jira bifti ta'e na dhagee. Yoo feetanii gootaa yoo feetanii ta'ee. Hin godhu waan akkana akkamittiin godhaan? Akkamitti ilmoo kiyya mallaqa gurguratta? Ilmoo ta'e maallaqa gurguratu Kan ta'e jechuutiin. gurguratu wanta akkana si godhu. Leeshin Ani argi gaafa sana waan akkana waayyuu yaaddu. waan akkasiin jeen aslaaleen si ta'e numaan godha garuu. Numa goota miidhaa dhalee godhi ka gaafa dhaatte garuu godhu miti waan akkana mushi jaraa kennitee mallaqa gurgurachuu miti namni waa fooyyuu bahuun feetu. Asii hime gaa boodan sheenee. Isheen hojii maal akkana waan akkana namaan jetta ati siluma. Kanaaf achi kaaftee kottu naan jette sitti ajama. Ati amma feetu? Naan jette hin fedhe akkamittiin feetu naan jetta. Leeshaati amma lallabdee isaaniif himuu fi musoota jaasee. Inni maaf iyyuu numaa zaahira maaf iyyuu. Leeshaa irra hin Inni ta'a. maaf dhagayetti kaftiin akkana naan jetta ati. Ani amma waan akkana jechuun kiyya kun siyaarsuu jira. Eh, Duraan natti naariin sin jeeti. Natti naarin miti akkuma nama waan jabaa wayii si himuu oduutti waa'ee si hima waan si ta'uu namaan jetta. Ilma gurguradhuudha wanti namaa waan jabaa wayii si himuu oduutti waa'ee si hima waan si ta'uu namaan jetta. Ilma gurguradhuudha wanti namaa. Ilmoo gurguradhu sin jechuutti hin jiru. Ilmoo ta'e Ameerikaatti ergachuu sin jechuudha. Gurguradhuudha mallaqa sii kennanii amma Maallaqa gargaarsuma siif kennani. Gargaarsa maal akka naa kennan wayii na gargaaraa jedheeni. Gargaarsa sii kennan jecha. Siitu beekaani. Dhageetiin siima wallahi. Leef Dhageetiin dheedhan. kana irraa dhaabe. Amma isa hin garee kana saa Dhageetiin akka naan jettati. Walumaan deemna illaa. Eessa namni hin deemta? Dhaqeetiin sii maali? Maal deemta gaa'e? Ittiin ilmoo kee gurguradhu mallaqatti jetta. Maallaqa gurguradhu siin ta'e nasiiba Ameerikaa jira mucaa. Moo siifis mallaqa sii kennaniitiin Maallaqa maaliin nama? Mucaa san harka baati siin jenni. Leesh namni faranjiin ilmoo waree adila kana keessaa kuyya qofa laala. Kee qofa laala atuu horii kana keessa kiyya qofa laaltee leesh laaltee. Awwan si jaalladhu mucaa koo yoo Ameerikaa jiru si fayyada. Gurguradhu jechuudha. Si gurguradhu si jechuutti hin jiru. Gurgurachuudha kaa. Ilmoo sabii kana mallaqa amma kana kana sii kennani. Booddee immoo ummaatii jedhee sii dhufa jettan maatu. Siin naa fida. Yallaa. Warra akkana kana irraa dhaabe dhaqee jaarsatti. Kootu siima koo. Warra kana. Laa. Kootu haasaa. Wayi maal taatee adde. Maal naa isaa? Firaankiidha firaankii si godhu jira. Biraankii akkana. Wallah kaameeraa ilaalee wallah. Akkana beekan. Asirra biraankii jettiin. Biraankii jetta isaa waan akkana haasaa himan. Akkam waan akkana haasaa waan akkamii. Egaa biraankiin akkana maa inni ilmoo gurguradhuun biraankii daate aslaan. Ani piraankii waan biraatiif sin goone bara beektee tiyya. Waan biraatiif biraankii akkanaa dhiisi yookaan waan biraankiin akkanaan dalagu. Wanti akkanaa badaadha sirraan Yoo hedduu natti aarte hedduu takka dhiifama jechuudha. Dhiifama jira. Basa wallahi waan biraa yaadeetiin miti. Dhiyoo tana Usmaan karaa deemu jiru faranjoota tokko arge waan akkanaa inni piraankii godhee hojii wallahi nasiiba keessan yaani sammuu keessan yaadni humnaa dhufee jechuudha. Ammas nama biraa piraankii godhuu yaadne wallahi Usmaan piraankii godhuu yaada qaba ture malee mushaan ilmoo isii hangam feete rakkattu namni ilmoo ifii inni gurgurate jee abadan hin yaadu jechuudha akka nama tokkotti. Basoo isin akkana godhuuf yaada qabaatte masalan. Haati akkana gootu hin jirtu waan hundaafuu isin mucaa sana subscribe godhuun hin irraanfatin yaada kana akkanuma lafaa keetiin dalage malee dhugaa yaada kana yoo wanti akkanaa jiraate isin wanta akkanaatiin godhuu deemu yoo naan jettee namatti dhiisu miti jechuudha. Laayinuu ilmoon riskii si qabattee dhufte. Wallahi wallahi sitti hin dhiisu suma fakkaate malee jechuudha. Hanga rakkatte suma waliin rakkadhaa hanga hin danda'u jechuudha. Dadhabuutti hin dhiisa malee abadan karaa ilmoo ta'e ofirraa ergee takka ofirraa gurguri hin jiruuni. Akkasii hordoftoota kiyyaa wallahi nama akkanaatiin miti akkana jettan illee hin yaadin isin jecha amma karaa sumayyaa achi isin dabarsaa sumayyaa mee maaltu si dhaga'ame? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota keenya. Bas ani waan akkanaa kana bas biraankima jedhetu ni jedhu maal naa fidde iyyuu bas yeroo manaa na waamtu haajaa fardiitu sirraa qabaa jettee na waamte bas anis kophaa kiyyan deemu abbaa manaa qaba jeetiin isuma hojii dhufe. As teennee dubbisneetumaan kara diwaanaa teenna jennee ofirraa asi deemne jaarsa isii hojii. Isiin asaa waan akkanaa mari'achi jirti kophaa isii mana wanni keessa teesse. Amma Laa aslaan wallah. dhuftee na Aslaan waamte kana viidiyoo yoo kana naan jettu ilmoo kana isa jibbaa qabdi basaan baay'ee Leeshin fakkaatee jibbamee ilmoo Namni waan haraa malee. akkanaa piraankii nama godha jedheetiin aslaan iyyuu. Daa'ima ifiifoo osoo beeknu maal irraa ka'eeti lafaa Inumaatu barreeda booda ummaatu jeetiin sii deebi'aa jetti. Gurgurattee kaatee. Jechuun kan ilmoon takka. Billaa mana shiitaa irra jiru. Ay wallahi waan hundaafuu hedduu takka dhiifama irraa ta'e dhiifama. Ani piraankii kana gootu akkasirra dalagee beeka garuu sirraa kabalachuun kiyya nama. Oo numa isin piraankii gaafa garaa Maa qabdu narra piraankii dalagee gara turte. dhaluu dirqama adiidha ciniin sun waan jirtu garuu ummatu ilmoo a'uuzu billaa waan ilmoo safaata ilmoo dhiisi kaa. Waan hundaafuu baga akkana jettee anillee akkuma akkana jettu naaf qaba ture. Mee yaada ni qabda? An fitadheetiin jira dhiifama naa gootee amma. Yaadaan qabu kaan biraan kee akkana amma achi garuu ittiin deebiin hima. Ittiin Badaa deebi'u. namas rifachiisa. Dhiifama naa gootee ati amma waan hundaafuu. Inshaallah. Inshallah jeen ka dhiifama aslan rabbiin nuu dhiifama namaaf godha ilmi namaa leesh dhiifama namaa godhuu didaa kana naaf hin galu. Waan hundaafuu hanga viidiyoo biraan walaa garuu inshallah assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jajjabeessaa subscribe like share godhuu hin dagatinaa isiniin jedha.